Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khabajam to tohur doftota channel na iftiub. Nagain rabbi bakuma jirtan hundatu isin ratti hajiratu. Arras video harawan isin if debine. Sena biya Faransa khaysatti hojjatamte. Amata kudha sadi dura. Waan cina jarratu kodliyatuf. Gurban sheikha khannama guddatu ko ture. دكان خيس هجتا قربان خون أسلين إسا تركي أمو فرنسا خيس جراتا مكان إساتس شيخ إبراهيم جابا دكان تكاتو كو خيس دلغا وان أكنيا تافترو غرغرا نمنس إرابتا دكان إسا خونس فوقي تكا تنغند ماتي يهودان خيس جراتو تكا خيس جراتا ماتين تونس إلمو تكاك أبان عمرين إساتس أمت تربا مكان إساتس جاد جاما مجان قيو لفه غربا شيخا خنر را وابتتا يرو ما چوفا لفه وابتتا هند چوكوليتا تكاتو كو حتي ديما ميشا إسا خيس خايتي شيخ إبراهيمز إسا نبيغا أمو نيوسا مجان تكان قيو چوفا وارابتا حال شيخ إبراهيم مجان خنت تسيك اي فول بريدان خيسون ميسون قيو تكو مجان جاد خن چوکولیتا حتو ایران فتی ایگه این گد به بود شیخ نیامه اول دی بی جین مچانس حیه جین ایگس ایسان جی چوکولیتا ایران فتی مچان ری فتی مالی جین چوکولیتا گویا هند فردتو ار فردتو ایران فتی جین مچان سوداتی گربان شیخا خونس ابا دکانا اکتی بیخه اکه این گویا هند واحتوس بیخه مچان تکان سوداتی جی أكن هاتو نبيتا شيخ إبراهيمز خوفلي إيجين مجانس أكم نغوتا بوليسي تنغيسيتا موماتي تيجت نهمتا إنس وان تكالي سنغولو جين أمو أولاغاتوكون سونس الربودة هاتو لبو أنا في نما برار راهيلي يوخانا بلما نافسين تي أني ديفا مسيفين غودا جين مجانس بلما مسيفين سينا جين حيي ديم جين أنس چوکولیتا سن سیفن خننا اوسو اتن حتینیتی مچانس گم مدی اینو توان اکا بان دکانا گود ایف خننا گودا گتی کسنی اوسو سلانم براتی هی نیلو لان اتی ایا بکسانی آریا اینی امو عمل گاری خنان اساود جین ولی گلی مچان تکان جاد خون شیط چخنا جالتی گویا هون دوائر رابطه اساولی انحاسوی تکو ولین کوسا مچا تکا شینی اکملیت هیف امنی دبری تکو متکون مچان گدتی دردرتی هی یرو دردرم ما ایسا خیستی جولین دردرا بیا اوروپا خیستی یرو دردرم ما ایسا نی رکو هی دو خیست دبرن گربان یهودا جاد خون یرو رکو فی چنکین ایسا کن نمتی هند خرا اینیو دیسا گر شیخ گدتاسن ایسا ولین تا گم ایسا همت چوف یاد وان قوم ایسا خیس جرو چوفا اتهموف حادا فی ابا ایسا صاحبان ایسا تکلین ایسا فیانی شیخ خانمالی شیخ ابراهیم گربان فرنسا یهودا خون حگت تلوفه رکوسا اکت همتوف افبرت ایسیسا سن بود قوی جان صندوق اتوکو قبا صندوق اسن بنا کتاب ایساف باس جادم مو کتاب نخون مال اکتهم بیخو شیخ ابراهیم کتاب خانه جادی خانه فولا فیت بنی جان فولا یوخان پیجی تک بنی هودو جان شیخ ابراهیم از کتاب قرآن خانه کرا جادم مو هم بیخو فولا لما کرا سنبود جادیف ایبسا فرمات رکو ایساتس ایساف ارگا فولا لمان کتاب را کرا او خانه را جادس ني أجايب سيفتا مالي كتاب ني أكنا خنين يرو ركو خيسة سيني هند فولة لما بني فرمات الرا أرقر أما نس دبري قيانس دبري جاد شوفو ما يرو ركو خيسة بوي غر شيخ إبراهيم ديما غافتو قدوب شيخ إبراهيم بكوجير رحافي جاد إسا بربادي أكي ندو كبستي من يالاجر حبتي قيوني واتك أمالين دبري هنگا گروبانسون دووتی شیخ ابراهیم فرنسا خی سجراتو گویاسن دوئه اوسون دوئن دورا علمان اساتیم صندوق خنه هم بنینا
akka xinnaatti fuudha mucaa dargaggeessa kan maqaan isaa jaad ja'amu saniif geessa. Isaanis ja'a tun xinnaa sheekh Ibraahim irraahi sanduuqas hin baninaa jeera. Yeroo dargaggeessi jaad kun dhufu haala yaaddawaa ta'een ilmaan sheekh Ibraahim fuudhanii mogga qabanii isaan ja'an abbaan keenya osoon du'in dura hadiyyaa siif kenne maali xinnaan tun je'een sanduuqa ja'aniin hangam takka jaad gammade. Akka isa keessa kitaabni jiru beeke kitaaba waan hundaa furmaataa fuudhee mana isaa kaayyate. Ammas hin beeku akka inni qur'aana ta'e guyyaanis dabree turbaanis dabree jaad kunis rakkoo hamtuu keessa bu'e. Amma yeroo tana gara eenyuu akka dhaqu hin beeku. Sheekh Ibraahim du'e gara eenyuutiin deema? Sanduuqa yaadatee sanduuqa fuudhee bane. San boodas kitaaba baasee ammallee akka qur'aana ta'e hin beekne. Akka itti qara'us hin beeku fuudhee deemee akka kitaabni kun afaan Arabaa ta'e beekee nama barbaade gurbaa warra tuunis tokko Faransaa keessatti argate. Afaan Arabaatii fi Faransaa beeka. Akkana je'een kitaaba kana fuula lama bantee naa qaraatee naaf ibsuu ni dandeessa? Gurbaanis ee je'een. Gurbaan kun fuudhee qara'ee ibsutti seene gara afaan Faransaatti hiike gurbaa jaad kanaaf. Eegas booda jaad kun boo'e furmaata rakkoo isaa fuula lamaan san keessatti argate. Ajaa'ibsiifatee je'e maali kitaabni kun sihrii? Isaaf deebise lakkii kun kitaaba keenya kitaaba rabbi biraa buufame inni qur'aana kitaaba muslimtootaati. Duuba kitaabni kun kan eenyuuti je'een rabbiitu ergamaa keenyarra sallallahu alayhi wasallam buuse ifaa fi qaceelloo ilma namaatiif tahe je'een waan qalbii keessa jiruufis dawaa qaba je'een. Gurbaanis waa'ee qur'aanaa ibsuufitti seene amma jaadis beeke akka kitaabni kun qur'aana tahe. Harrakkoo isaa cufa amata eeraaf furaafii ture. Akkamittiin islaama waduuba je'ee gaafate? Laafumatti akka rabbiin tokko malee rabbiin biraan jirre ragaa baata. Ammas Muhammad ergamaa isaa tahu. Jaadis shahaadaa qabate islaamummaa isaa beeksifate gara diin rabbii seene. Umriin jaad yeroo sanitti amata diiddamoota keessa ture. Diin rabbii barachuutti seene adeemsa keessa daa'i Awurooppaa keessa jabaa beekamaa kan gama diin rabbii nama yaamu tahe. Awurooppaa keessatti amata waaxiqqoo keessatti namni kun jahaa ol harka isaatti islaamu. Sanduuqa san keessa waraqaa xiqqoo takkaa jira qur'aanaa waliin kan sheekh Ibraahim barreesse. Qul haadhihi sabiilii ad'uu ilaallaahi calaa basiiratin ana waman ittaba'anii. Jaadis daawaa gara rakkoo barachuu qabate. Ammas gara biyya Afrikaa deeme. San booda deemee maqaa isaatis Jaadullaahi Alqarraanii baafate. Maqaan isaa jijjiirame. Haadha isaa ta Yahuudaa tan isa darartu qaba. Amata dila san cufa ka isa mokkortu. Jaadullaahi Alqarraaniin amata soddoma Afrikaa keessa ture gara rabbii nama yaama. Harka isaatirrattis namni miliyoonotaan lakkaa'amu islaamawee. Miliyoononni harka Jaadullaahi Alqarraanii irratti islaamawan. Sababa eenyuuti? Sababa sheekh Ibraahim kanaani. Sababa amala gaarii abbaa dukkaanaa kanaani. Jaadullaahi Alqarraaniin bara 2003 akka faranjootaatti du'e. Ammarraa amata 17 dura Jaadullaahi Alqarraaniin amata 2 booda eega haati isaa ta Yahuudaa islaamootee booda du'e. Akka jette haati isaa obsa ilma kiyyaatiin da'waa isaatii fi hojii isaatiin nin islaamoo'e. Haati isaa ta Yahuudaa islaamoote ta isa dararuu turte. Dr. Safhat al-Ijaaziin akkana je'e guyyaa tokko daa'ii beekamaa kan ta'e anaa biyya London keessa ture sheeticha tokkon arge. Sheeticha kana asliin isaa Afrikaadha. Haala Darfur irraa haasawaa ture. Ni je'e hoggaan sheeticha kanaa waliin taa'e sheekha gosaati inni kun. Isaan je'e Jaadullaahi Alqarraanii ni beeyta? Atuu ni beeytaa je'e. Jaadullaahi Alqarraanii nin beeka ee je'een. Isaan wal arkeetiin irra salaammadhe osoo innin du'in dura biyya Suwiisraatti mana yaalaa keessatti.
harka xiyya fuudhee dhungate. Anis je'een, maalif dhungatte? Innis waan ati harka Jaadullaahi Al-Qarraanii harka fuuteefi. Doktar jechi kun itti fufe, ati harka Jaadullaahi Al-Qarraanii irratti islaamoyte? Lakkii je'een, ani doktora harka Jaadullaahi Al-Qarraanii irratti islaamoyirrattin islaamowee je'een. Eenyutu Jaadullaahi Al-Qarraanii akka islaamowee diin rabbii seenu godhe? Eenyutu ummata Afrikaa miliyoonotaan lakkaa'amu gara diin rabbii akka seenan godhe? Eenyun nama kana dhibbaatamaan lakkaawan biyya Awurooppaa keessatti akka islaamawan godhe? Inni amala gaarii sheeticha maqaan isaa Ibraahim ja'amuuti. Kan dukkaana xiqqaa waan akka halawaatii fi waan akka kuduraa gurguruuti. Haallummaan isaa toleeti nama miliyoonotaan lakkaa'amu gara diin rabbii ol ta'ee naqe. Gara rabbii nama yaamuun sadarkaa guddoo, ammoo karaa gaarii fi amala gaariin ta'uu qaba. Hanga ammaa nu waliin turuu keessaniif galatooma. Yoo haarawa taatan chaanaala keenya Naa Iftiyuubi sabiskiraayib godhuun keessan nu gammachiisa. Yoo seenaan isinitti tolte sheer godhuun dirqama keessan bahadha. Assalaamu alaykum.